barbaanna ameen kabajamtoota hordoftoota beekeltuu fi hundumti keessan nagaa waaqayyo bakka fi lafa jirtanitti akkam jirtu ameen waaqayyo gooftaan keenya yeroo kanaan kan nu ga'e waaqa abboota keenyaaf galannii fi ulfinni isaaf haa ta'u bara baraan ameen. Egaan guyyaa har'aa kana qophii addaa tokko qabadhee isinii dhiyaadheera. Akka hanga dhumaatti qophii addaa kana akka hordoftanii fi barumsa guddaas akka irraa argattan abdii guddaan qaba. Egaa chaayinaalii kana irratti barnoota garaa garaati kan isinii dhiyeessinu jechuudhaan waadaa isinii gallee jirra. Kanaafiyyuu barnoonni kun kallattiidhaan hunduma keessan bira akka ga'uuf isinis maal gochuu qabdu subscribe godha. Subscribe erga gootanii booddee immoo mallattoo bilbilii kan qabdu sana gadi tuqxu jechuudha. Kanaan booddee sagantaan kamiyyuu gaafa asitti nu biraatti darbu isin bira gahaa kallattumaan gara sagantaa guyyaa har'aatti kan darbinu ta'a jechuudha. Sagantaa guyyaa har'aa kana keessaa egaa gaafa ilaallu guyyaa har'aa gaafiin gaafatame qaba. Gaafiin gaafatame kana immoo deebisuudhaaf guyyaa har'aa kana isinis gaafii kana tariitii gaafatamtanitu ta'a jechuudha. Egaa gaafii kana kan na gaafatan Pastor Insarmoodha jechuudha. Pastor Insarmoon waa'ee ixaana irratti gaafii na gaafatan qabu. Gaafiin isaan gaafatanis akkas kan jedhudha jechuudha. Macaafa qulqulluu keessaati egaa macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 66 lakkoofsa 3 kaasnee gaafa dubbisnu namni korma qalee aarsaa naaf dhiyeessu akka waan nama ajjeeseeti. Namni hoolaa qalee aarsaa naaf dhiyeessu akka waan sagoo sareefteeti. Namni kennaa midhaanii aarsaa naaf dhiyeessu akka nama dhiiga booyyaa naaf dhiyeessuti. Namni aarsaa ixaanaa dhiyeessu akka nama waaqayyoo tolfamoo waaqolii tolfamoo waaqessuuti jedha jechuudha. Jecha kana fudhachuudhaan Pastor Insarmoon maal jedhani? Isini warri ortodoksii ixaana aarsuudhaan waan garaa garaa gochuudhaan waaqayyoo waaqessina jettu. Waaqayyoon garuu namni aarsaa akkana naaf dhiyeessu akka waan waaqolii tolfamaa waaqessuuti. Namni aarsaa ixaanaa naa dhiyeessu akka waan waaqolii tolfamoo waaqessuuti. Ixaana keessan isin harkaa hin fudhadhu jedheera waaqayyo jechuudhaan caqasa kana kaa'aniitu jiru jechuudha. Egaa deebii kana gaafa deebisnu waaqayyoon egaa ixaana kana isin harkaa hin fudhadhu sababiin jedheef ixaana dhuguma ixaana jibbeeti moo yookiis yaada maalii of keessaa qabisa jedhu walitiin kan laaludha jechuudha. Tariitii baay'een keessan macaafa kanaan qoramtanii yookiin gaafatamtanii ta'a. Ixaanni hin barbaachisu waaqayyoon ixaana keessan isin irraa fudhadhuu hin barbaadu jedheera jedhanii namoonni macaafa qulqulluu fi mana amantaa keenya walitti buusuu barbaadan waan jiranii fi deebii kana deebisuun dirqama jechuudha. Kanaaf gara biraan deemu gara biraatii hin deemnu jechuudha. Macaafa kanarraa baanee deebii kana deebisuudhaaf iddoo biraa hin deemnu. Asuma macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 66 lakkoofsa 1 irraa kaasnee gaafa dubbisnu waaqayyo maal jedhe? Samiin teessoo kooti lafti immoo ejjeta miila kooti eessatti mana naaf ijaartu jedha. Kana jechuun waaqayyoon maal akka nurraa barbaadu nu agarsiisa. Samiin teessoo isaa erga ta'ee lafti immoo ejjeta miila isaatii erga ta'ee mana waaqayyoof bultoo waaqayyoodhaaf laphee qulqulluun akka barbaachisu nu hubachiisuudhaaf jechuudha. Akkuma sila tokkoffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti lapheen keessan mana qulqullummaa waaqayyoo akka ta'e hin beektanii laphee keessan hin xureessinaa akkuma jedhu lapheen nama qulqulluu mana waaqayyoo waan ta'eef waaqayyoon iddoo buufata isaa godhachuudhaaf kan inni barbaade samiin durayyuu teessoo koodha lafti immoo hojjeta miila koodha amma immoo kan hin barbaadu iddoo buufata kooti laphee qulqulluu nama laphee qulqulluun barbaade jechuu gaafa barbaadudha. Kana hunduma harka kootu hojjetee wanti hundinuus akkasumaan hin ta'ani ani garaa isa gadi deebi'aa fi isa hafuura cabaa garaa isa yommuun itti dubbadhu oollatu nan barbaada. Amma waaqayyoon kan barbaadu garaa isa tibiitidhaan waaqayyo irratti ka'u miti. Laphee isa tibiitidhaaniin qulqulloota irratti ka'u miti. Waaqayyoon kan barbaadu garaa isa gaddeebi'aa laphee isa cabaa barbaada waaqayyoon nu wajjin jiraachuudhaaf. Nutis immoo isa wajjin jiraachuudhaaf laphee cabaa nurraa barbaada jechuudha waaqayyoon. Garaa isa yeroo nan itti dubbadhu laphee yeroo nan itti dubbadhu naaf dhagahuun barbaadaa jedha. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan waaqayyoon kan barbaadu laphee akkamii akka inni barbaadu asirratti hubachuu qabdu jechuudha. Namni korma qalee aarsaa naa dhiyeessu akka waan nama ajjeeseeti jedha. Laphee cabaa osoo hin qabaatiin laphee qulqulluu osoo hin qabaatiin osoo gara kiyyatti hin deebi'in waan namaa hojjechaa osoo abboommii koo hin eegin namni korma qalee naa dhiyeessu akka waan nama ajjeeseeti jedha.
namni hoolaa qalee aarsaa naa dhiyeessu akka waan sagoo saree kuteeti namni kennaa midhaanii aarsaa naa dhiyeessu akka waan dhiiga booyyaan naaf dhiyeessite namni hidhaana aarsaa naa dhiyeessu akka waaqoliin nama waaqolii tolfamoo waaqessuuti warri akkas godhan karaa ofii isaanii hin fo'atu hojii ofii isaanii isa ciggaasaatti hin gammadudha. Asirratti egaa wanti nuti hubachuutii qabnu garaa qulqulluu osoo hin qabaanne laphee qulqulluu osoo hin qabaanne aarsaa kana warri waaqayyoodhaaf dhiyeessan karaa ofii isaanii fo'atu hojii ofii isaanii ciggaasaatti suni gammadudha. Egaa macaafni qulqulluun maal jedha? Yommuun isaan waame isaan na jalaa hin owwaatanii yommuun isaan itti dubbadhe isaan anaaf hin dhagahanii ani isaan adabuu nan barbaada naasus isaan itti nan fidaa isaan ana duratti hamaa ni hojjetanii wanta ana jibbus ni fo'atanii kanaafiyyuu isin warri sagalee isaa dhageessanii oollattan dubbii waaqayyoo dhagahaa waaqayyo obboleonni keessan warri maqaa kootiif jedhanii isin jibban tokkummaa isaanii keessaa nan baasaa warri mee waaqayyoo haa galateeffannu nus gammachuu keessan hin argina jedhan eessatti deemanidha. Macaafa Isaayyaas kanarra gaafa dubbistan egaati kanan argatu. Egaa jechuun asirratti wanti nuti hubachuu qabnu Paaster Sarmoonis waan isaan hubachuu qaban sagalee kana ni dhaga'u yoo ta'e isinis biraan naa ga'a warreen gaafa isin gaafatanis biraan ga'a. Egaa laphee qulqulluu osoo hin qabaanne gara waaqayyootti osoo hin deebiin waaqayyoon osoo laphee keenyan qulqulleessin aarsaa keenya nurraan fudhatu. Fakkeenyaaf Paaster Sarmoo gaafii gaafachuu qaba. Ani fi isin duraan dursinee wal jaalachaa turre wal kabajaa turre jaalalli keenya danuu ture haa jiru fakkeenyaa jechuudha. Yeroo kanatti kennaa naa kennitan anis kennaan yeroo isinii kennu gammachuudhaan walirraa fudhachaa turre haa jennu. Har'a garuu waa tokko irratti sababii addaatiin walitti buune yookiin walitti muufanneerra osoo namoonni nu gidduu galanii nu araarsin osoo ofii keenya ammoo yookiin hin araaramin kennaa kan osoo naa kennitan yookiin immoo ani isinii kenne irraa fudhachuu hin danda'amu jechuudha. Walitti qabamaa rakkoon gidduu keenya osoo jiru kennaa walii kennuun hin danda'amu. Waliin somnu jechuudha dhugaadha. Kanaafiyyuu asirraati wanti hubachuu qabnu namni yakka hojjechuudhaan waaqayyo wajjin wal loleera. Erga waaqayyo wajjin wal lolee osoo waaqayyotti gaabbii galee hin araaramin dursa kennaa waaqayyo dhiyeessuu jechuun hin danda'amu. Sababiin isaayyuu qimiin gidduu isaanii jira. Waaqayyoon gaddisiisne irraa yakka hojjenne irra yoo ta'e yakka keenya sana dhiifama gaafanneetu kennaa sana kan kennuu qabnu jechuudha. Kanaafiyyuu macaafni qulqulluunis maal jedhee namni osoo gara waaqa isaatti hin deebiin gara uumaa isaatti osoo hin deebiin waaqayyoon osoo hin galateeffatin osoo gaabbii hin galin osoo hin qulqulleessin kennaa waaqayyoodhaa dhiyeessuun hin barbaachisu jechuu barbaade. Kennaa keessa sin irraan fudhadhu kana gootanii yoo argamtan jechuu barbaadeeti. Ammas Paaster Sarmuun asumarratti yaada kanarratti macaafa tokko naa kennanii jiru jechuudha. Waa'ee kanaan wal qabsiisanii macaafa Isaayyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 13 irratti deebisanii yaada biraa kaasan. Innis maal jedha? Isin warri akka bulchitoota Soodom dubbii waaqayyoo dhaga'a. Isin warri akka saba Gomoraas gorsa waaqayyo keenyaa dhaggeeffadhaa. Waaqayyo baay'inni qalma aarsaa keessan inni gubamu maal anaaf godhaa? Ani aarsaa korbeessa oolaatii moora horii coccoomoo quufeera. Akkasumas immoo dhiiga tuntutaa dhiiga ilmoo oolaa fi dhiiga ilmoo re'eettis hin gammadu. Isin ana duratti yommuu dhiyaattan oobdii koo akka dhidhiittan eenyutu isinirraa fedhaa? Kennaa waa'ee hin baafne deebitanii hin fiddan. Ani aarsaa ixaanaa keessan ciigga'eera. Baatii haaraa fi sanbataa fi walgayii keessan jallinaaf walitti qabamuu keessanis ani obsuu hin danda'u jedha. Asirratti Paaster maal jedhanii gaafii gaafatanii waaqayyoon ixaana keessan ciigga'eera. Ixaana keessan hin barbaadu jedheera. Kanaafiyyuu ixaana aarsuun hin barbaachisu. No, asirratti wanti nuti hubachuu qabnu ammas jenneera. Maal jechaa jira waaqayyoon asitti ofumaasaa deebiseera jechuudha. Isin sanbataa fi walgayii keessan jallinaaf walitti qabamuu keessan obsuu isiniif hin danda'u jedha. Ixaana qabannee jallina hojjenna yoo ta'e ixaana aarsuudhaaf walitti qabamne jallina hojjennu daba yoo hojjennate waaqayyoon irraan fudhatu dhugum. Ayyaanan baatii haaraa keessanii fi ayyaannan keessan warra bebbeekamoo ani nan jibbe jedha. Isaan ba'aa natti ta'aniiru. Ani isaan baachuu dadhabeera. Yommuu isin harka keessan gara kootti bal'iftanii na kadhattan ani immoo gara keessan hin ilaala. Harka keessan keessa dhiigni waan guuteef kadhata yoo baay'iftaniyyuu ani isiniif hin dhaga'u. Dhiqadhaa of qulqulleessaa.
hojii keessan isa amaa irraa ija koo duraa balleessaa amaa gochuu dhiisaa gaarii gochuu baraa firdii qajeelaa duukaa bu'aa warra nama miidhan ifadhaa fi qajeelchaa ijoollee abbaan irra hin jirre faradaa haadha hiyyeessadhaaf falmaa koottaamee walii wajjiniin dhugaa baafna cubbuun keessan akka dhiigaa diimaa bilii yoo isin taasiseyyuu ani immoo cabbii caala isiniin addeessaa kunooti kanaaf waaqayyoon kan nurraa fudhachuu didee taana ixaana aarsuun qulqullummaadhaan malee hin danda'amu. Ixaana aarsuunis immoo abbaa aarsuu qaba jechuudha. Kanaafiyyuu as keessatti kan nuti hubannu firdii jallaa osoo murruu dhiiga namaa osoo dhangalaasnu waaqayyotti waan hin tolle osoo hojjennu ixaana yoo aarsine waaqayyoon ixaana keenya dhugaadhaan nurraa fudhatu. Waaqayyoon kan inni nurraa fudhachuu danda'u qulqullummaadhaan yaadatiin tasgabboofne hojii gaarii hojjechuudhaaniin gara waaqayyotti ixaana keenya yoo dhiyeessine ixaana keenya waaqayyoon akka nurraa fudhatu asirratti hubachuutu nurra jiraata jechuudha. Egaati macaafni qulqulluun kanaafidha malee ixaana jibbee miti jechuudha. Isa kana hubachuutu nurraa barbaachisa. Gara gaaffii lammaffaatti ceena. Gaaffii lammaffaa Paaster Insermuun kennanii erga kana ibsee fi booddee egaati waan kana haa ta'u jedhanii erga fudhatanii akkas taanaan sirriidha erga jedhanii booddee ixaana waaqayyo osoo hin ta'in ofii keessanii fedhii keessanii fuutanii itti fayyadamtan malee waaqayyoon ixaana kennaa godhee isiniif hin kennine jedhanii dubbatanii jiru. Paaster Insermuun asirratti wanti isin hubachuu qabdan dogoggortanii. Ixaana kan nu kenne waaqayyoodha. Ixaanni kennaa waaqayyooti. Kan filates waaqayyoodha. Kan abboomes waaqayyoodha malee dhalli namaa fedhii isaatiin ofii isaatiin lafaa ka'ee ixaana aarsaa waaqayyoodhaaf dhiyeessuudhaaf hin filanne jechuudha. Kanammoo isaa arganna seetan waaqayyoon akka inni kenne waaqayyoon fedhii isaatiin akka inni ixaana ilma namaatiif dhala namaatiif kenne macaafa qulqulluu keessaa seera bahuu boqonnaa 30 lakkoofsa 34 hanga 38tti waaqayyoon dhala namaadhaaf ixaana kennaa taasisee kenneetii jira jechuudha. Qulqulluu kanarratti waaqayyo ammas Museedhaan wanta urgaa'u haphee mukaa urgaa'u elilleen urgaa'u aannan mukaa urgaa'u ixaana muka hin qabne safarri isaa kan wal qixxaate fudhadhu jedheen waaqayyotu jedheen Museedhaan malee Museen ofii isaatiin fudhanne. Akkuma warri urgooftuu qopheessan hojjetanittis ati soogidda itti naqii qopheessi aarsaa urgaa'u isa qulqullaa'as qopheessi jedheen waaqayyo Museedhaan. Waaqayyo tajajaa jira asirratti macaafa qulqulluu irratti jechuudha. Isa keessaas gar tokko bulleessi daakii dunkaana itti wal ga'an yookiin mana qulqullummaa keessa saanduqa kakuu koo dura lafa ani itti si argu sana kaa'i jedheen waaqayyoon. Waaqayyoon saanduqa kakuu kana fuulduratti sin ergaa lafa sana fuuldura kaa'i iddoo sana kaa'i ixaana kanaa jedheen. Innis hunduma irra qulqulluu siif haa ta'u jedheen. Waan hunduma irrayyuu waan hunduma caalayyuu ixaanni ati qulqulleessitee qopheessitee iddoo aarsan itti dhiyaatu kana iddoo saanduqa kakuu iddoo taabota koo inni keessu kun waan hunduma irrayyuu kan siif qulqullaa'ee haa ta'u jedheen waaqayyoon Museedhaan. Ixaana akka safara isaa kanatti waliin makame ofii keessaniif hin qopheeffatinaa nuun jedha waaqayyoon. Ixaana ofii keenya akka hin qopheeffanne nuuf kaa'eera. Paaster Insermuun maal jedhan ofii keessanii qopheessitanii jedhan. Ofii keenyaan qopheessine waaqayyotu ofii isaatii akka nuti qopheessinuuf ajaje malee. Ixaana safara kana keessatti wal makame kan ofii keessanii hin qopheeffatinaa nuun jedha. Eenyudhaaf malee waaqayyoof malee inni si biratti ana waaqayyoof kan qulqullaa'ee haa ta'u jedha. Waaqayyooti malee kan keessanii miti. Waaqayyoon biratti immoo ana waaqayyoo keessan biratti kan qulqullaa'ee haa ta'u. Namni tokkollee foolii isaa urgeeffachuudhaaf jedhee kan akka isaatti yoo qopheeffate yookiin immoo ofii isaatii yoo qopheeffate saba isaa keessaa lafa irraa haa balleeffamu jedhee seera bahuu boqonnaa 30 lakkoofsa 34 hanga 38 dubbataa jechuudha. Kanaafiyyuu nuti ofii keenyaan qopheeffanne. Kan qopheessaa jedhee nu ajaje waaqayyoodha. Museedhaan qopheessi jedhee kan ajaje waaqayyoodha. Dabarsanii immoo ofii keessaniin qopheeffatinaa hin jedhe. Ixaanni mana qulqullummaa keessatti qofa akka aarfamu fuula waaqayyoo fuulduratti qofa akka aarfamuuf waaqayyoon akka nuti isaa qopheessinu karaa Museetiin nu dabarsee jira jechuudha. Nu barsiisee jira jechuudha. Kana qofa miti. Asuma seera bahuu boqonnaa 30 lakkoofsa 7 irrattis wanti nuti argannu. Boqonnaa 30 lakkoofsa 7 irraa kaasnee hanga lakkoofsa 8tti gaafa dubbisnu maal jedha seetan. Aroon ganama isa irratti ixaana foolii tolu aarsaa haa dhiyeessu jedha waaqayyoon. Waaqayyo tajajaa jira. Aroon lubichi kakuu moofaa sun jechuudha. Obboleessi Musee ganama bariidhaan ka'ee mana qulqullummaa kiyya keessatti aarsaa
ixaana isa foolii qabu haa dhiyeessu jedha. Inni yeroo ibsaa tolchutti aarsaa sana aarsuu jedha Waaqayyo tajaajilala. Dimimmisa galgalaa Aroon yommuu ibsaa iddoo isaatii ol fuudhu ixaana aarsu. Aarsaan kun dhaloota keessanii keessatti guyyaa hunduma ana Waaqayyo duratti itti fufee haa hojjetamu jedha. Achi biratti Aroon faa biratti kakuu moofaa keessatti qofa kana osoo hin ta'in ixaanni kun dhaloota keessan hunduma sanyii keessan dhaloota keessaniitti itti fufee aarfamu, itti fufee haa hojjetamu jedha. Egaati kanarraa kan ka'e kakuu moofaa keessatti ixaanni aarsaa ta'ee dhiyeeffameera. Fakkeenyaaf yoo fudhanne gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos gaafa inni Beetlihemitti dhalatu sabaa sagal warri jedhaman dhaloota keessanitti haa darbu jedhamee macaafni qulqulluu waan dubbatee jiruuf iyyuu aarsaa kana maal godhanii Waaqayyo gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiif aarsaa fidanii dhufan jechuudha. Gammachuudhaaf dhufanii gammachuu sana ibsachuudhaaf gaafa dhufanii Wangeela Luqaas boqonnaa 2:17 irratti arra magaalaa Daawititti fayyisaan isinii dhalateera. Innis Iyyasuus Kiristoos goofticha milikinni isaa immoo kana mucaan wayyaatiin marame siree horiin keessaa nyaata keessanii ciisa achitti argattu jedheeni ergamaan Waaqayyo sabaa sagal warra jedhanii achumaanis kutata orgamoota Waaqayyo keessaa baay'een ergamicha kana wajjiniin turani. Isaan immoo uqubaa Waaqayyoof Waaqa gubbaatti nagaanis namootaaf Waaqayyo itti gammaduuf lafa irratti jedhanii Waaqayyoon faarfachuu eegalanii jedha. Ergamoonni Waaqayyo isa bira deebi'anii gara Waaqatti waliin ba'an. Tiksitoonni kutaa Beetlehem innaqna dubbii achitti ta'e Waaqayyo nutti beeksisee kana isin ilaalla jedhanii ariifachaadhaniin gara sana ni deemanii. Gaafa dhaqan immoo maal argatanii? Haadha isaa Maariyaamii wajjin. Tiksitoonni suni Iyyasuus Kiristoosii fi Yoosefin wajjiniin achitti akka inni argatan macaafni qulqulluun nutti dubbataa jechuudha. Kana qofa osoo hin taane illee sabaa sagal warra jedhaman urjii ilaalanii dhufanii biyya fagoo irraatii dhufanii kennaa akka isaaf dhiyeessan macaafni qulqulluun dubbata. Kennaan isaan dhiyeessanis korojoo isaanii keessaa baasanii maal dhiyeessanii? Warqee, karbee akkasumallee ixaana dhiyeessaniira jechuudha. Kanaafiyyuu ixaanni kun kan isaan dhiyeessan dhaloota keessanitti haa darbu jechuudhaan Waaqayyo Museetti akkuma kennaa keenya akkuma dubbate isaanis deebisanii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif kennaa kana dhiyeessanii jiru. Ixaanni egaa mana Waaqayyo keessatti iddoo guddaa qaba. Waaqayyotu ofii isaatii filate malee nuti ofii keenyaati hin filanne. Egaati waa'ee ixaana irratti gaafiin ka'e isaan kana bichaa miti isin biraa kan ka'es yoo jiraate gara keenyatti nuuf dabarsaati deebisnee immoo gurra keessan biraan deebisaanii geenya. Wantoota baay'eetu jiru kutaa ittaanu keessatti immoo gaafii biraa kan gaafatamne waa'ee ixaana irratti kan isiniif deebisnu ta'a. Waaqayyoon hunduma keenya faana haa ta'u. Waaqayyoon jaalala isaatiin mana isaa keessatti nu haa qusatu. Suuraa bulaa deebana waswaat ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክብር ይቆየን። አሜን።